Kot tiyyuu ko kot. Kot sodaatti. Kottu akka durii miti seenaa. Kottu jijjiirameera haala akka durii kottu. Kottu kottu. Sodaatti. Kottu. Kottu. Na barbaacha dhufeeti bilbila koo cufaa ture. Kottu maal si barbaada? Isuma barbaachaan dhufe anoo rakkina qabu. Isuma barbaachaan dhufe. Taa'e nan qottootii. Yaaddofti. Ila waan tokko yaaddeeneti. Wal beekna miti akka nuuf na eeyyamteetta miti as. Kunoo na eeyyameera. Dhufuu nan danda'a miti as. Harka qabadhii taa'uu nan danda'a. Dandeessa. As keessa. Harka ishee jiruun gachuu hin danda'u ammalee. Hin dandeessa. Baay'ee isumatu yaada isaa jijjiire yaaddee miti dhiise. Kanaafiyyuu anamma waan biraan barbaadu kabaja natti agarsiiste kabajamiisii jedha. Rakkoon qabu gaanaa sofna hiriyaa taane xiyyaatti quban qabdu hiriyaa taane tokko taane isaa wajjin. Amma akkasii dhufuunaani harka wal qaballee tokkummaa jechuun geenyana. Akka ani waan biraas namaasu waan afur qofan barbaade waan afur meeqan jedhee afur tokkoffaan yerootti tiyyaan nan qottootiin yeroo qabnaan bakkeetti rakkina qabu jedhete isaan ijuma walii galee miti yoon ture rakkoon qabu miti. Boos kaleessa kan dhufne jettanii turtanii misun. Jedheen ture inni kaleessa gaa. Darbe. Waan kaleessaa moo irra hin deebi'amu? Miti ree? Irra hin deebi'amtu waan kaleessaa. Irra hin deebi'amu. Sanaaf jedheen waan afur qofan barbaadana. Waan afur. Meeqan jedhee? Waan afur. Maali gadi baanee itti fuuftaa rakkina qabu kanuma keetii meessa dhaqaa? Waliigallee isaanii wajjiniin na qottootti. Waan afur qofan barbaada. Tokko tiyyaanii ganamaa hiriirri taaksii dheeraadha lafa yeroo dhufanii. Yoo guyyaa fattee ganama sa'aatii afuritti dhuftee 10 itti baatu. Rakkoo maal qaba ree? Ganama taaksiin waan jiru qaba. Kanaaf rakkoon qabaan silayyuu yaadaan ture rakkoon qabu. 5 dhuftu. Jaallaa ta'u. Amala jijjiiramanii jijjiirraa amala. Hin jijjiirama hin amantu. Galgalli daamee galgala jijjiiramaati isaan. Jijjiirama anu nama hin beeknetti ta'a. Amma sila kottu si hammadee adda keessi dhungadee si dubbisaa naan jedhan. 6 galtoota miti tarii yoo biizii taate mooyi 7ttis 8ttis 9ttis 10tti baatiin jedhanii isin yoommoo dhufuma dadhabde iyyuu 10matti dhufte iyyuu dhufuu fedheen ture naan mijanne itti adeemuu dandeessa. Miti ree? Tole. Lama jireenya qaala'insa jireenyaa beektu miti ree? Hojjetaan miindeffamaan miindaan isaan ji'aan ga'u guyyaa ja'aatti dhuma miti ree? Kanaafiyyuu miindaan ishee adabalamuuf ituu hin taane dachaa lama. Dachaa daballaa. Dachaa daballuufi daballee. Siddibanii nama keessa garraamummaan jira jechuudhaan duruma anamma garraamummaa sanan baase akkasitti qabee suutume garraamummicha baase adabalamuufi baay'ee galatoomii utuu dhaabbata qabaadde si muudan achirratti si namanuuf malee nama namtuuf maanaajara si godhee nama namtu garuu achitti hidhattee miindaa daddabalattaa jedheen malee kaleessa akka kaleessaatti miindaa sanyii kaleessaa dabalattaa jedhee malee dhugaa isin na barbaachistana. Kanaafiyyuu miindaa ishee meeqa ta'eera? Dachaa meeqa? Dachaa lama. Lama ilaalii mamootti dabaliif. Haa ta'u 3. Anis hojii hin qabu beektaa waggaa 3. Hojii hin qaban. Amma iddoo 2 hojjetta. Asiin hojjettaa lafa kaleessaati isin hojjetta. Iddoo meeqa hojjettu? Iddoo 2. Asii iddoo 2 hojjettu. Anammanii iddoo tokko iyyuu hojjedhu. Iddoo tokko iyyuu akka dhufee hojjennee asirra teessan. Mormuna qabdanii dhufinnaan jettan addan. Ishee bira dhufee na fuura baafadhan ture. Amma gaa walitti araaramnee rakkina qabu hojii naa barbaada asumaan galuu barbaada. Ilaamee eeko. Isheen tuntunnoo hin ulfaatte. Booddee haasofna ishee sana. Eeko. Rakkoon qabu. Qacaramtee. Miindaa otoo naasa'in immoo. Dachaa laman sii godha. Dachaa lama? Eeyyee. Walqixa argiteettaa iyyaadettaa yeroo ta'e sanii balbala hojii nan bana siin jedhe.
Yaadata kan koofii kan kee nan bada sanyee kan lamaan keenya hin bane amma dachaa lama lama dachaa afur banne wal fuunu jedhe jaarsummaa ergina isaanii hin ta'u hin ta'u isinii hojii saachisa nama dhiistanitti jaarsummaas hin ulfaata iddoo kamiyyuu dhaquun isinitti hin ulfaata isa dhumaa tiyyaan sanbata duraa galgalan hojjettu kana booddee sa'aatiin darbeennaa ni agartu. Nan beeka manaajeroonni baay'een warri sekireetariin akka turanii hojjetan barbaaddu hin ta'u garuu daftee agaltu. Mitiire daftee agaltu. Al tokko immoo utuma dhufin iyyuu agaltu. Hagaltu. Yoo haftee rakkina qabu. Isa dhumaa waan ani isin rakkisu boos. Obbo boos. Boos. Al tokko gadi baatu ishee wajjin waan haasa'uu qaba. Bahu? Karaa nagaa deema. Fagaatiin asumatti nu egaa dafnee xumurraa mari'anne. Hello. Projekticha fixaa jirra isinis fixaa. Projekti akkasii hojjennee turre. Ani jedhu seetii sila akka waan na bira waan biraan jirre. Namni akkuma teessoo kana irratti wallaansoo baay'isa. Garuu lamaan hubachuu qabdu kan teessoo irra si tursu amala keeti. Amalli ta'u taanaan nan baase. Kanaaf siin jedha. Kan naangallume boos maaluma gootee dhagahu namicha. Sammuu fayyadamna nuti sammuu fayyadamna. Egaa akka dhaabbata kanaatti caasaan jiru hundumtuu sadarkaadhaan karoora kurmaanaa baafan. Karoora kurmaanaa keessatti immoo gaheen qaama fudhattootaa maal isa jedhuu fi bu'aawwanii fi hudhaawwan nu mudatan hundumaa immoo gamaagamneetu gabaasa hojii irratti gaafa deemnu hudhaalee adda baasne sana immoo toora tooraan dhawaata akkasitti haasofni narraan bareedu. Aangoon naa taa'u. Aangoon naa taati. Maali? Keessumni akka mala namaatu jiru sirratti argaan jirra kunoo. Achi yeroon ture nama biraan ture. Ammoo ilaamee natti waa jira nam. Siinuu gadi baasi na gochaa jira. Si waa dheessi dhiisuu. Gadi baachuu hin ture. Eessa dhatta? Wajjin baana. Sammuu koo fayyadamee qabee namicha kanaafiyyuu wanti jiru aanuma kanaan itti fufu. Amma miindaa keessi dabalsiisee carraa hojii sii banee moo sii hin banne? Amanteetti. Ofii qofa banee moo hin banne? Banatteetti. Hin cufamaa deemee carraan hojii kanaa? Hin cufamu. Hin cufamu. Kanaafiyyuu nus gara gaa'ilaatti deemuu dandeenya jechuudha. Garuu maadhaa yaadni kun yaada keenyatti hin fakkaatu. Yaadni inistiraaktarii natti fakkaata. Miti? Inistiraaktar? Isaa wajjinis wal argitee haasawutti kaatee inistiraaktarii hojii natti.